Tara goonee fallaggii laal caaltu qalbiin isii fuudhuu qaba. Yaaboo laal. Arra deebi'ee wanni arra hin jirre inuma hin jirtu. Wanni arra hin jirre hin jirtu. Arra tan maajiiti. Kanaafuu aboo akkanattis deemee bichaa jiyya. Warra abbaa falma firoomsaa dhaquun waan hidhaa mi'a sa'a kiyya tokko irratti hin dawwaladha. Raqama takkaan keessa baafadha. Allo. Salaamu alaikum saahiba. Akkam hadiree kiyya jirtanii? Nagaa kan saahiba. Fayyuma qabdan isin? Nagaa wallah alhamdulillah. Ayi saahiba kiyya bararraa hojii qamaana jeetis barbaade akkami siin mijaa'u? Aboon haa mijaa'u saabii ammaan dhufaame. As jirta? Karaa dhufee dhufee ammana jechuun itti nagee. Dhufee jira yeroo yoo. Suuraa kana yoo irraa irraa akka goonee lafa mataa mi. Nagaalee silaa inni qabamee har'a dhaqeetu maal ta'an gammachiisuu qaba. Ee gammachiisee kun boora. Abu marka caaltu mucaa qaalimaa biyyaa kun kan jaalatu kan beekaa mire isii bira dheenee qaamaan ajjeesin kaa abu barra irratti bishaan kan amma deemee mirqaan laalu wanni irra hin jirre numa hin jirtu hin jiru abu lafarra haa ta'u baasu qabna qamaa galii hin dhaqan karaa abu galaa yaa saahiba kiyya naaf jiraadhu laala fakkitti irraa kana abu nabbi isaa obboleessa kiyya akka mana ana jimalee guuree laala akkasii. Ee yaa Rabbi rahmanni amata kana fagaate. Rabbiin na qabdi. Yoo abbaa Abdallaa dawwale malee irra abbaa Abdallaa yoo nyaamee akkasii mari'atee malee. Ture moo abbaa Abdallaa fagoon itti erga. Tokko na yaame miti. Dhiirri amma akkamiin godhame? Halo, intala hima. Abbaa firoomsaa tokko na yaameeti egaa akkanatti mee waan inni yaamuuf hin gaafadhaati. Ati beeyladoota kana ooyiruurraa eegaati ooyiruun namaa horiin namaa takka ooyiruu seenne mee narraa eegintan akkasitti amma eegeetiin haajaa isaa gaafadha. Abbaa firoomsaa Abbaa Abdallaa. akkam jirta? Nagayaan Fayyaa. akkam jirta? Nagaya maal yaa gosotti maal akkatti arraan tana yaa pileetoo namni tokkollee ooyiruu naan jiru. Haya. Akkasitti barka. Haadhumatee sanaa jabaatee. Haya. Ijoolleen badduun takka intala ija deemsiftee. Haya. An namaa ballameetiin jira. Haya. Haya. Mee fala dhayi. Haya. Itti hojii dandeetuni gurbaan kanuma duraan qaaliin deemsan isa. Samaal kabiraati deemte. Akkuma godhuun qabu. Dhadhiif dadhabbii. Ati gaammakki gootu. Harma durii awwaalani. Qaalimaan isa harma duraa sanii deemu ammaa tana. Wanni biraa takka hin jirtu. Akkam jetta abbaa firoomsaa dubbii tana irratti. Ni abbaa Abdallaa. Waan beekaa kan mudaa kan baasan jabeeffataa ta'e. Awwee ijoollummaa ammaa tana dhuga tana maa nama haati sanaa wayyaa barabba. Barra. Beellamaa kana kan lafa narraa qabu. Kan guyyaa kana. Haa boodaa kana. Kan boodaa kana kan talma biraan laallaaf malee. Duraanuu qaanii. Sumarraan if kaayaa beektaa obbo waan ajjabaata. Beekaa. Narraa qabiin siin jeera. Sirraa hin qabaatan irra dhiisa habba. Maal seetan beektaa abbaa firoomsaadhaa. Akkana. Hee? Gurba kanumaaf kennamu gurba. Haan ammoo warra biraa laallaaf ture bareeda. Akka ganaa akka gaarii dhufee na laalaa jira. Ee. Meetaa beektaa. Sirri goote. Waan xiqqoo tortor godhan takka inni qaba qaayima toora. Haya. Dhufee nama laala. Kanaatu irra wayya kaa ijoollummaa irraa. Qabi kasin narraa narraa jabeessa. Kananaa jabeessaa. Wajji maas hin dhaqanne gaa. Adeera. Ayyee. Adi akkam? Nagaa. Fayyaa. Nagayuma. Ayyee Akkam adeero? Maaliif nama tan bara nama ergitanii akkasitti isaanii adeera qabaatitti fidanaan jedhani. Adeero waan jirtu takka dhibiin. Maali kaa eegaa dubbii kan qubaan qabaa bara. Ilma Abdallaa Mummaffaa bare intala biyya deemsiseedha. Haya. Gurbaan na eegu jira. Gurbaan kun kaniin beellameessaniis amma jabdu jira. Haya. Mee akkam ji'eetiin dubbii tana meeqa akka goote himi ati. Kana kaafalli biraan jiruuti dubbii gurbaa kaan taluma biratti waan kaa jiru akkam akkam akkasitti. Narraa dhageessise kamee didee miiri gurbaa si dhaga'uu. Akkam goota ta'e abbaa. Haya. Waan feetee tana gaafadhuuti. Haya. Laal gurbaan intala biraa dhumtu kan duraa saniif kennee abbaan intalaati. Haya. Abbaan firoomsaa kaa. Ee. Akkasitti abbaa kaa akka amma jenna kana dubbiin taatuuti gurbuma san inta biraa laalaaf amma kaa kan nuti dhiyaa wallaafi. Haya. Akkasitti dhaqii gurbaan duraa alfa qabee hin jedhe. Taate narra dhiisaa tan. Taate narra dhiisaa. Hayyee adeeroo deemi gaa'e. Ammaan karaatti godh. Hayyee. Ammaan karaatti godh. Taate haa. Haya. Arraa gadi jaawaa jirtani. Haya. Jabduu nu qabateeti. Tan akka mamoo. Idi deemtee. Edi deemtee. Idi deemtee waa caaltuun. Awwa dubbiin jaalalaa nu jabaatee jirti immoo. Awwa intalli biraan jirti yaa baleessanii akkamitti nu goota. Apa kami ya? Mereka bi. Awwa kana ini gatar gatar. Awwa jam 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 jam. Jam nek bara nek bara nek. Awwa taa baqi. Wayyoo naati ko. Namni jaalatu kanuma wal dhaba. Namni wal jaalatu kanuma wal dhaba. Namni wal jaalatu kanuma wal dhaba. Ni na bardaadii isaa خلاص. Wanni namni wal jaalatu kanuma wal dhaba. Wai namni wal jaalatu kanuma wal dhaba. Saya. Kanuma wal dhaba namni wal Apa jaalatu. berani sama orang? Namni wal jaalatu kanuma wal dhaba. Wal dhabnee miti. Naaf caaltuun tiyya kanuma wal dhabna. Awwa bala dara durumaanoti mubaadha. Saraa biraa otee maal ta'a? Naaf caaltuun tiyya Awas kanuma ini Naa bitii qabaa waan itti amma karatti. Awas ini. Naaf caaltuun tiyya Awwa kanuma wal dhabna. Keenya hordofu jirtan subscribe, share, like godhuudhaan godhi.